Waa takka hin argitu. Ajaajan bineensota uumaa waan ilma namaa rabbii uumerraa ka akkaan ajaa'ibu ilma namaati. Itti achi ta'e tokko ajaa'iba Ustaaz qabri. Oromoo kun dhugaadha. Waan lubbuu qabu Absolutely. rabbiin uumerra. Absolutely. Hin ajaa'iba akka malee. Rabbiin waan kana Gara beekaa akkas because ture. biyyee irraa si uume rabbiin achuma tortortee deebita jechuudha. Kana jechuudha tortora ilmi namaa akkas ta'u. Ustaaz asirra gaafiin inni aan qabu ilma namaa qofa rabbiin biyya irraa uume moo bineensota hunda biyya irraa uume? Rabbiin subhaanahu ilma namaati. Rabbiin khalaqa Aadama khalaqtu min turaabin jedha. Rabbiin Ilma gartee namaa ilma qofa namaa biyya biyya waan irraa uume. hunda kan ta'iin waan gartee kaan nuurarraa uume, Warri kaan kaan ifaarraa tummaa uume, kaan balbalarraa uume. Kun fayyako. Rabbiin uumama hunda kan Rabbiin harkaan uume ilma namaa harka isaatiin tolche. Allahu akbar. Connection maal ta'e isaa? Egaa. Rabbi rahmat. Connection daawaan fadhu daawaan dawaadha jedhi. Abshir abshir. Hagguu biraa baane ni jabaata bara. Ni jabaata. Anuma Faadiloo qofa ariisu. Faadiloon sin qabame? Noon qabamne. Maal ta'e irra du'a? Ibsa har'a sagantaan numa sadeeni jeen itti himi jee uummata sitti si bilbiluun. Bilbilaa miti yaa wallahi internet. Abshir rabbi haa laaffisu. Akkanuma guyyaa kana sayitaanii hojiin isaa tanuma ree. Daawwa fadhaa inni. Waay. Abadan akkeetu dirqii fi xaw'aan wakaraanitti illee nama goona jedheen. Makkiinoo makkiidha. Rabbi Maghfira. makkaa si haa geessu. Rabbi khayriidha. Jara feemasoota kanaan qabee jira har'a. Rabbi nun qabini. Eh? Beekee fidee. Rabbi nun qabini. Hadiisa itti himne itti himne itti himne gaa. Beekee fide du'aa itti Hin jira. godhame. Maali? Du'aayi? Du'aayi wal du'aayi ka du'ee fi ka jiru du'aayi ka du'ee fi ka jiru illee nama goonaami. So let's do it. Yes, you're right. Galfatiiroo jirta abbo? Jira jira jira. Ama ama ankara amata kana meef qaba ankara madaanii dhufutti akkanuma yoo waliin jiraanne hoo. Hinga. Insha Allah. Geema makkii nama 60,000 irraa eegala. Namuu taphatee dhume mee geema eenyu tafe kan taphatin anumaa hafe. Anis hin taphanne shee. Yaa baay'ee taate godha. Anis hin Ani taphanne. tanumaan ani kanuma tiyya kanumaan isin hojii taphadha kunoo. So guyyuma qiyaamaa kana isin hime. Anis tiyya. Hinga ka dur warri tiktookii ka beeknu jaalfatiiroodha makkii dabalame eenyu dabalame isa ani seene keessaa booda dadhabne booni suusii addaati bar wanti timboon jedhan quba lamaan na qabi jette jedhan ani quba shaniin si qaba. Akkana nu qabdee jirti tiktookiin nama gadi lakkisu jedhan namni mara mee saamee qarabtan mee dhugumaan saamee qarabtan. Duraan bar TikTok live Facebook irra turte. Ee namni rafa dur walii gala amma namni haadhaa fi abbaa hojii waliin galu jaartii hojii waliin galu jaalallee hojii waliin TikTok galu. irra deebi'e duraan duraan. Gizeedhaan irra rafaa gizeen dalagaa qabu amma ammoo haqumaan himaa egaan TikTok irra deebi'e yoon sa'a 4 sa'a 5 rafe dhugatti. Hojii dhaqee gizeen dhufe hirribni Maal jedhan maal jedhan beektu hirribni warri akka islaamaatittis hirribni as-salaatu khayrun minan nawm maaliif jedha muwazzinni salaanni jedhan salaanni salaanni rahaa ruuhiitii jedhan hirribni rahaa qaamaati kiristaanni islaamni sun walumaan rafa kiristaanni salaata ati qaamni kee rahaa barbaada waja'alnaa nawmakum subaata rabbiin hirriba halkanii guyyaa maaliif godhe jira keenya rabbi irra dizaayin halkanii guyyaa godhe beekaa gartee bu'aa keessa jiru tiruun ta'e kaleen ta'e cufti injii waan itti nyaachisaa olte utaalaa olte kun cufti hafuura fudhata beeka yoo ati irraa gachiiste yookaan dhukkuba addaatiin saaxilama namni akkanumatti fresh ta'e kana seenaa mee deemaati I promise you deemaa doktora dhaqaati yoo fayyaa isin qabaattan anaa kijibaa dhaqaati yoo qaamtiruun qaamuma keessan kanarraa yoo dhibba mi'a filmi'a ati okkee isin jedhan na kijibsiisa rizaaltii fidan agarsiisa. Torbaan sadi dura Gurra keetirraa eegali, ilkaan keetirraa eegali, kalee ta'e turuu qaama kee kanarraa jalaa gubbaa qaama hunda nama laan dhiiga keessa. Torbaan sadi dura anaa dhaqa anaa dhaqa torbaan sadi dura. Ani ammas dalagaa asuma dalagu jecha. Ayyee. Dhaqee alhamdulillah fayya qabdan aan jaal. Fayya qaba maal si ilaalan? Dhiiga dhiiga istiringaa sadi narraa fuudhan. Fi ammas cheekaappii akkanuma doktara GP jira biyya tanaa nasaadha bilaashii. Haajaa biraatiif register ta'e gizee duraa yeroo hedduuf ani jalaa hin seenne dhukkubsadheetis hin beeku alhamdulillah. Isaan waan hunda sin qoranne dhiis. Hunda sin qoranne gurbaan. As long as I know sheeka takkaa mataa. Alhamdulillah ma jedha. Numaan je in general nama garii keessaa akka gartee maarree sangaa maarree adiititti jedhan. Maaliif jennaan nama tokko farshoo nama tokko qaruuraa tokkoon sakaransitu tokko tokkumaan sakaran tokko kudhan dhugan sakaran ufaadha. So namni tokko sakaraan dhabeef nama sakaransitu jechuu miti. In general yoo wali qabne namnummaan asirra taa'u yoo dhaqeetuma rizaaltiif dhaqe gariin waggaa 20-30 doktoraa dhaqee hin beeku. Numa deemu malee. Feffannisuun taatee rakkoo yeroo hedduu niin didaa garuu gaafa san haajaa biraatii fi waraqaa waan barbaachisuuf hin dhaqu. Rabbi fayyaa namaa kennu. Akkasi. Maaltu haare mee social media tan akkamaa goon? Dubartii dura makkii irraa gaafadha. Mee akkamuma goona makkii? Makkiis gorsee wallaahi numaan gorsee. Ani numaa garra waan isin gootan. Mee waan isin gootan. Wallaahi waan isin dalaydanis khayrii taatus, hamtuu taatus, halaal taatus, haraam taatus hunda numa arga bumaasiis. Namni irra guddaas numa arga. Gariin ruma maganfatee kutaa'u. Mee akkam gooneet akka islaamaatittis akka Oromoo bara Oromoofis hin qabsaa'in hin jenne social mediaas hin dhufin hin jenne akhiraas asuma dalagadha. Jannata asuma dalagatan azaaballee as dalagatan waan kana akkamiin fooyyessina jedhan gartee namni beeyta garee barnootaas barachaatu barnoomni ammayyaatis hin dhumu barnoota amantiis barachaa namni gartee ilmaanis guddifachaa deemuun dirqama keenya jedhan amata kutees isin isunumaa live irra jiru barachuma jira gorsuma jira namuutunuma jira eessa dheeyxanis jaabar kaanu eessa dheeyne har'aa miti guyyaa boruu namni wallaaluu deema hin beekan namni waan irratti du'u har'a gartee jijjiirama tokko gartee yo siyaasaa qofa osoo hin ta'in lubbuu ofii tana rabbi subhaanahu wa ta'ala inna allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim karoora ati godhattee ofirra jirte mana malaayikaan si dhuftee makki ibsa jamaal abu muwaaz eenyu jaal fadiilo jijjiirami salaati sin hin jedhu hin jedhu takkaan malaayikaan itti dhufee keessa salaati jedhuun hin jiru karoora ofumaa baafata rabbiin kitaaba buusee dhume saniif jijjiiramuun keenya dirqama jara keenya haa jijjiiramnu islaamummaa isaa leellifnu haa sattarannu yoo dhiirti teenya toltan gartee hundi shamara keenyaa hin tolti boo jara keenya dhiira dhabne dhiirti dhiirti mee jedhan minal mu'miniina rijaalun sadaquu maa ahadullaha wa rasuula aboo bartee muumintoota bar dubartiidhaani rabbiin dhiira jedheeni bar maaliif jennaan hojii isiin dalaytu barnoota quraanaa barsiisuu qabso takka Aishaan Aishummaan baabuma ilmii keessatti an Aishata ummul mu'miniina an Aishata ummul mu'miniina jihaadaas deemuurraa takka hin nafne ilmaan guddisuurraayis barachuurraayis naggaduurraayis takka hin nafne hoomuu hunda keessa qabsoo godhu turan. Yoo galle salaatullee ni dhaabbachuu takka hin dhiifne jara keenya mee haa dhaabbannu haa salaan ana asirratti namaan dhage nama osoo salaatu khayru minan nahu jedhu taap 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 godhu jedhu azzaana biyya arabaa masjidee lagalanii beekaa irra hedduun. Allahu akbar Allahu akbar jedha namni gartee faranjiinuu dhaabbattee dhaggeeffatte azzaana hin waraabbatti boo biyya faranjiititti hin waraabbatan. Keenya azzaana gartee azzaanii yeroo azzaana mujanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam quulu kamaa qaala al-mu'azzinu jedhan ajaja. Akka mu'azzinu jedhu san Allahu akbar Allahu akbar atis ni jedhan. Kuni qofa qaba aboo speech ababa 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 ban ababa baba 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 osuma jedhuuti. Azzaanis dhumata geemni isaaniitti dhumate jechuudha. Addunyaanis asitti dhumatte akhiratti dhumatte jechuudha. Yaa jarana khayri haa dalagannu famous ta'uun wallaahi nama rabbiin jedhan guyyaa qiyaamaa ilmi namaa isan beeyne guyyaa qiyaamaa aalamni hundi isa beeku dhufa. Rabbiin si beeynaan maaltu siin gee jara keenya. Salaata waqtii irra ni salaannaa jarana. Akkaataa itti salaannu ni beeyna. Yoo amma wal gaafanne namni hundi anaa fi jaalfadiiroo malee hundi asirraa hin ba'a. Yoo gaafii deebii gara islaamummaatti dhufne wallaahi hundi ni deema. Nabi Muhammadumarraa yoon isin gaafadhe arrii meeqa qaba arriin takka isa jirti takkoo isa jirti yoo isin jedhe caammaa lakkoofsa meeqa uffata Nabi Muhammad yoon isin jedhe kiiloomsaa maanqan mazzana dheerinni isaa akkami bifti isaa akkami rifeensi isaa akka kiyyaa fi keetii kana kan akkami dheerinni rifeensa isaa akkami akkamitti deema akkamitti dubbata rasuulli maal akkaan jaalata maal akkaan jibba addunyaa tarraa yoo isin jedhe nama rabbi rahmata godheef malee nama rabbi rahmata godheef malee namni beeku nama qaree malee kaan hin beeku hin beeku jechuunis hin beeku jechuun wallaalaa miti beeke yoo namni barumsarraa duroome jibbaman sani wala barraatee jirana wallaalattiis hin beeku ni beeka wallaalaas yaa hin barannees hin beeka hin baratu immoo hin baratu yoo tiktook irraa mata 50 taate jijjiiramni fiddu hin jirtu jirana wallaahi laziim hin fiddu gara mana barumsaa gara amantiidhaa gara waan qabsoodhaa waan akkanaatiin deema asirratti namni gartee numa saaxilamta abboo numa xiqqeeffanta barumsi namaan dabalamu Oromoos takka godhuu dadhabne kasirbuus tokko Oromo tokkummaa osuma jiru qabrii gale Oromoon kutaa 11 tokko hin taatu amma ani Oromoo dheengaddaa takka maaliin arge jarri tiktook irra jiru kuni Oromoon kutaa meeqa naan jennaan Oromoon kutaa 12 jedheen maal fayyaan qabdu naan jaan tamii Oromoon kutaa 12 lakkaa'an jeen ni lakkaawan maaliin ta gartee asirra jirtu tunis tiktook irraa tun Oromoo namtichi sun Oromoodha Oromoodha ta tiktook irra jirtu Oromoodhaan jedheen abbaan isii too eenyu haati too jennaan Yooni manyaachii fi giigii jettan saniin jedheen jaran. Abbaan isaanii warri irraa dhufan. Oromoon abbaan isii barantumaa achiraa dhufte jedhan. Maaliif jennaan daangaa tarkaanfate. Aadaan Oromoo irraa mul'attu kaa. Akhlaaqni irraa immoo safuu Oromoon beeku namni daangaa arrabaas haadha namaa ta qabri jirtu akkeetti arrabsu jaalalmarro. Eenyu jaalfadiiroo. Afaan Amaaraatiin arrabsanuu haadha namaa ta tasbii teessee musallaa isirra teessee tiktookiin nyaatamoo dhugaatii ittiin beeknu. Harmee namaa yeroo arrabsu nama dhagama. Nama isaa qabsaa'e tokko barumsa dhiisee yuunivarsiitii dhiisee jaalmarroon kam takka arrabsan. Jawaaran kam takka arrabsan. Oromoo sanbira kutin jaarraa abbaa gadaa waaqoo guutuudha elamoo qilxuudha abbaa jifaar meeqa guban jiran jara kanaatu Oromoodha jettanii duba isin. Jarri kun Oromoodha jettanii osoo jarri warri qabrii jiru sana dhufe sila Haacaaluus dabalatee dhufe jara kanaan Oromoodha jedhanii oo gujjaaf gujjaaf jedhaan immoo uummata kana Oromummaa irraa fuudhan dhugaa rabbi. Silaa namaa taate irraa fuudhan. Because uummata kanaa kanaanii gartee Oromoo jedhan san Oromoon warra tiktookii kana jedhan. Uummata hayyuu isii, sheekkan isii, abbootii amantii, shamara isiititti bultii namaa keessattis hin taane. Shamara shamara saaxilu qaama dubartii saalaa fidee asirra wal gallakkisu ka wal saaxilu ka dubartii boochisu. Yaa dhiirti bar jara keenya akkanaa miti bar dhiirti akka bosona tiktookii bosonaa mi bartun. As keessa waa hundaa jira akka raayyaan jira leencarraa eegalee gartee leenca nama nyaatu adurree nama nyaattu qoree nama waraantu waa hunda as keessa jira. Namni social media keessa dhufee nagaan hin galu. Hin galu akkuma nooba rooba keessa deemuu jechuun numa jiita guyyaa tokko. Saniif jara keenya waan kheyrii haa dalagannu. Anis hin gorsuuf duri amma dhiisee waan namni takka hin gorsu. Wallahi ijoollee kiristaanaa ta'a amantii qabattee wangeela itti lallabuu amantii barsiisuu waaqa dhugaa barsiisuu islaamummaa isaan barsiisuu osuma akkana ta'e ijoollee barattee nun qixxaachuu jirtu deemtee asii yuunivarsiitii biyya galtee barachuu jirtu jira jara keenya deemtee. Islaamummaa tan dhandhamtee ani qara'uun qaba jettee qur'aana barattee wayyaa rabbii kee kasaaraa umriitii amata 15 20 dabarseettee ijoolleen booyaa jirti. Keenya immoo har'a yoo namni nu dhufee maana rabbi bilbila yaa jira natti hin bilbinaa khayruma. So khay gartee way silaa islaamummaa tan haadhaaf abbaan kiyya fudhatte osoo ani hin du'in warri jedhus ni jira jara keenya. Anis baqattummaa irran ture. Maki akkumati biyya ambaa tana turtetti biyya ambaa ture. Ibsaanis namni hundi baqattummaa keessatti sheekootiin dilli asirratti argitan. Ustaadoota isin dilli jettaniin baay'een isin 99% walii qaraan. Sheekh Anwaar irraa, eenyurraa, eenyurraa hunda si aliif irraa waliin jennee keenyaa keessa amata 6 7 teenye. Bara 1998, 99, 2000, 2004 akkana kana hunda achi keessa waliin teenye nama qara'u ture baqattummaa irratti. Wallahi achirra qara'u ture. Har'a ganda makkiin jirtu kana faa markazaa jira, wirtuu islaamaa jira, ijoollee asii achi qaraasifna jedhan. Afaan Arabaa achi baratan, jaami'a Al-Azhariitu jira, madarasa adda addaa jira, afaan Faransii baratta, Ingiliffa baratta, afaan feete achi.